Akam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media irraa odeeffannoo isaatii kanaaf jennee isin biraan geenya. Odeeffannoowwan isinitti himu turtii kaasii waliin taasisu Ancaalchisaa Gammadaatiin nu waliin tura. Paartiin badhaadhinaa cabiinsa Itoophiyaa kan suphan milkaa'innoota siyaasaa fi dinagdee hedduu dhugoomsineerraa jedhe. Itti aanaan ministeera muummee fi itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Tamasgan Xiruuneen beeksisan. Qaama kabaja ayyaan hundeeffamaa waggaa shanaffaa paartii badhaadhinaa kan ta'e agarsiifni suuraa mata duree olaantummaa yaada badhaadhinaa hunda galeessaaf jedhuun godaan baasaayinsitti qophaa'ee banameera. Finfinneetti seenaa hundeeffama waggaa 100 ishee keessatti hojii hojjetamee fi waggoota 5 darban hojjetaman ilaaluu qofaan waggoota muraasa kana keessatti jijjiiramoota mul'atan ariitii jijjiiramichaa qulqullinnaa fi baay'insa kan mul'isudha jedhaniiru. Agarsiifni kunis jijjiiramicha keessatti hojiiwwan hojjetamanii fi qormaata mudatan akkasumas milkaa'innoota jiran kan mul'isanii fi kan yaadachiisudha jedhaniiru. Gara fuula duraattis badhaadhina Itoophiyaa mirkaneessuu sadarkaa addunyaatti kabaja isheef malu akka argattu boqonnaa malee ni hojjetamas jedhan. Itoophiyaa fi Xaaliyaaniin dhimmoota dubartootaa fi daa'immanii irratti tumsaan hojjechuuf walii galan. Ministeerri ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoogee Tasfaayeen jila ministeer deetaa ministeera dhimma alaa fi tumsa idil addunyaa Xaaliyaanii Joorjiyaa Siiliin durfamoolii mari'ataniiru. Hariiroo biyyoota lamaanii bara dheeraa kan lakkoofsise hariiroo cimaa ta'uu Dr. Ergoogeen himaniiru. Deeggarsaa fi tumsa cimaa Xaaliyaaniin Itoophiyaaf taasiftes dinqisiifataniiru. Xaaliyaaniin piroojektoota dubartoota dinagdeen tumsuu fi fayyadamummaa isaanii mirkaneessuuf qophaa'an akka deeggartus gaafataniiru. Xaaliyaaniin tumsa hunda galeessa Itoophiyaa waliin qabdu caalmaatti cimsuuf murannoo qabaachuu Joorjiyoo Siiliin mirkaneessaniiru. Dameewwan garaagaraan tumsaan hojjechuuf waliigaltee mallatteessuuf Xaaliyaaniin qophii ta'uu eeruun ragaa ministeericha irraa argame ni mul'isa. Torban lamaan darban midhaan gahe irraa callaa kumtaalli miiliyoon 53 walitti qabamuu ministeerri qonnaa beeksise. Ministeera qonnaatti hojii raawwachiisaa misooma midhaanii Isaayyaas Lammaa akka ibsanitti oomisha waqtii gannaa bara kanaa oomishameerraa callaa kumtaalli miiliyoonni 600 fi miiliyoonni 7 ni argama jedhamee eeggamaa jedhaniiru. Galma yaadamaa gahuufis oomishni yeroo walitti qabamu akka hin qisaasofne of eeggannoo duraa barbaachisu hojiirra oolchuun midhaan gahe dafanii walitti qabuun gara gootaraatti galchuun barbaachisa. Midhaan gahe dafanii walitti qabuu dhiisuu qonna ammayyaa fi teknooloojii fayyadamuu dhabuu yeroo midhaan walitti qabameedhaan gootaratti galchuu dhiisuu fi midhaan dhahame osoo sirriitti hin gogin gootaratti galchuun qisaasa oomisharraa wantoota gahan ta'uu eeraniiru. Dabalataan midhaan turee fi haaraa walitti makanii gootaratti naquu kuusaa midhaanii fi gootaraa haalaan qulqulleessuu dhiisuu farra ilbiisotaa haalaan fayyadamuu dhiisuun midhaan qisaasamaaf saaxiluu danda'as jedhaniiru. Akka Instituutii Meteorolojii Itoophiyaa raagetti guyyoota itti aanan roobni waqtii isaa hin eegne roobuu danda'as jedhaniiru. Kanaaf midhaan gahee yeroo walitti qabnu of eeggannoon gootaratti galchuun barbaachisaa akka ta'e eeruu isaanii odeeffannoo ministeera qonnaarraa argame ni mul'isa. Weerarri dhibee busaa rakkoo fayyaa qofa osoo hin taane gufuu misoomaa fi guddinnaati jedhame. Biiroo Fayyaa Oromiyaa weerara dhibee busaa ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kenneera. Ibsa kan kennan hooggantuun Biiroo Fayyaa Oromiyaa Piroofeesar Natsaarnat Warqineeti. Akka ibsa isaanii kanaan naannoo Oromiyaatti uummanni 39.5 dhukkuba busaaf saaxilamuu ibsaniiru. Dhukkubni busaa kun yeroo ammaa godinaalee 18 fi magaalota 10 babal'achuus eeran. Babal'ina dhibee kanaa hir'isuuf Biiroo Fayyaa Oromiyaa saaphana siree 8,000,000 ol raabsuudhaan hawaasa 16,000,000 ol baraaruu ifoomsaniiru. Biifaa qorichaa bookee busaa manneen 1,500 ol biifuu dabalatee barnoonni fayyaa hawaasaaf kennamaa jiraachuus kaasaniiru. Ji'a lamaan darban keessatti hojiiwwan biiroo fayyaa hojjetaa jiruun rakkoo dhibee kanaan walqabatan adda baasuun dhabamsiisuuf hojjetamaa jiraas jedhan. Bookeen busaa bakka bishaan itti walitti qabame irratti kan wal horan waan ta'eef hawaasni rakkoo kana beekee naannoo isaa qulqulleessu akka qabus dhaabameera. Weerara dhibee busaa kana sadarkaa hundatti dhabamsiisuuf hawaasa seektaraaliin mootummaa hundi qooda bahachuu akka qabu Piroofeesar Natsaannat Warqinaan ibsanii jiru kan gabaase Mohaammed Ammayyuuti. Daawwattoota keenya ammoo odeeffannoowwan maddeen alaa irraa arganitti ceena.
Grikit doning godantota didimu lubun godantota heddu darba jirachu ministeri godansa biyyatti beeksise. Godantota galan ejiyat qaxxaamuruun gara Grikit galuuf imala turan irratti bidiruun didimu lubun namoota afurii darbu eegdonni qarqara galaanaa beeksisaniiru. Eegdonni qarqara galaanaa reeffa namoota naannoo odola saamoositti argamuu isaanii ibsuun taate walfakkaataan tibbana kanas mudachuu dabalanii ibsaniiru. Didimu kanaanis namoota biroo 16 baraaramuun namoonni lubbuun hafan barbaadamaa jiraachuunis ibsameera. Walumaa galatti dhidhimuun tibba kana mudatee wal qabatee daa'imman umriin isaanii hin geenye 6 fi dubartoota 2 dabalatee yoo xiqqaate kooluugaltoonni 9 du'aniiru jedhaniiru. Giriikitti bara kana lakkoofsi namoota waraanaa fi hiyyummaa jalaa baqatan 25 dabaluu kan argisiise yoo ta'u, gara Roodisii fi kibba baha Eejiyaatti 30 dabaluu isaa odeeffannoon ministeera godaansarraa bahinni mul'isaa kan gabaase Aljeziraadha. Raashiyaan magaalota Yukireen garagaraa misaa'el kiruuziin haleeluu ishee ibsame. Raashiyaan magaalota Yukireen akka Odeessaa, Kerkiif, Reevii fi Luustikii haleeltee jirti. Haleellaa kana Mooskoon ganama kana kan raawwatte yoo ta'u, misaa'elota meeqaa fi balaan akkamii akka qaqqabe kan jedhu odeeffannoon haga ammaatti bahin jiru. Waraanni Raashiyaa fi Yukireen gidduutti deemaa jiru hanga jalqabee asitti 7 darbe kana cimaa dhufee jira. Erga Ameerikaa misaa'ela fageenya dheeraa furguggaa'u Yukireen Raashiyaa akka haleeltu eeyyamtee asitti Mooskoon tarkaaffii cimaa Yukireen irratti fudhachaa jirti. Lammiilee Yukireen magaalaa haleellaman kana keessa jiraatan yaaddoo hamtuu keessa jiru jechuun kan gabaase Aljeziraadha. Daawwattoota keenya odeeffannoowwan piraayim miidiyaa irraa yeroo kanaaf siin qaqqabaa ture kanneen fakkaatu ture yeroo gaarii.